بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafii fi deebisaa eenyuti barataa fi barsiisaatiin isiniif hima. Eenyu seenaa takka tan dabarte, Haatim Al-Asam ka jedhamu, kaniin waa'ee du'aa'ii isaa isiniif dabarsee ture san jechuudha. Waa'ee tawakkulaata, Rabbi irratti hirkachuu waan taate, isaa fi mucayyoo isaa isiniif himee ture. Amma isaa fi gaafii fi deebisaa barsiisaa isaa Shafiiq nama jedhamu, Balghii ka jedhamu, Balghii, isaa lamaan isinii hima, barsiisaa jechuudha. Gaafii gaafate guyyaa takka barsiisaan isaa jechuudha. Akki jeen: "Bara meeqanaa wajjin deemtee?" jeen. "Bara meeqanaa barachuu jirta? Bara meeqanaa hojii deemu jirta?" jennaan, "Bara 33n sii wajji jiraa," jeen. Akkasi Shafiiq akki jeen: "Maal barattee?" jeen. "Bara kana keessatti, bara dila kana maal baratte?" Na wooma saddeetii jeen. "Gaafii saddeet qofaan baradhee," jeen. Akkasi Shafiiq akki jeen: "Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Umriin tiyya hundinuu, innaa lillaahi, nuti Rabbii fi gama isaatti dhiyeeffamna. Hii silaawui umriin tiyya hundi deemte. Inna lillaahi gaaggaa jenni beekta. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Umriin tiyya hunda wahuma saddeetiin, amata 33 guututti umrii tiyya fixee," jeen. Kan si barsiisu jira. Hay, waan biraa waan irraan bararne waa saddeettan kana malee, jeen. Haati makki jeen: "Ani hin kijibu, dhugaan sitti hime, wahumaan baradheetu hanqanaa," jeen. Tayyib, akkasi Shafiiq barsiisaan isaa akki jeen: "Mee maali?" jeen. "Isiin na dhageessi," jeen. Akkasi haati makki jeen. Seenaa tana mee namoo gurra keessan gurra gurii fudhadhaa, sirriitti dhaggeeffadhaa, seenaa bareedduudha. Haati makki jeen: "Jecha Rabbii keessa gallallaaleetiin, ayata Rabbiin dubbate tokko keessa laaleetiin," jeen. Maal ka jedhu? "وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى." Namni fuulduree isaa Rabbii isaa eegaan du'ee fuula Rabbii dhaqeetiin dhaabbadhee nagaafataa ni je'ee sodaate, ruhee isaa hamtuurraa ka dhoorke, jannanni mana isaati jechaadhaan dhagee, jeen. Ayata Rabbii gallaale, jeen, keessa hoggaan qara'u jechuu. Yaa subhaanallah, mee ayata kana anarra eegali arra gallaaluun ni jirraa hin jirru jechuu, takkaa gadi laalle. Yaa Rabbi, nu qaceelchi. Du'a kije ayata kana hoggaan qara'een niin beeke, jee, jechi Rabbii dhugaa ta'uu. Akkasitti ruhee tiyya tana jajjabeessee, waan isiin feeturraa dhoorkee, hamma isiin ibaadaa Rabbii keessa sabattu takka godhee, jee. "Haaya," jeen, "tolchite," jeen. Boo barsiisaan sadaffaan lammaffaanoo, jeen. Ilma gama ilma namaatiin laale, jeen. "فرأيت كل واحد," nama hunda hoggaan laalu, "يحب محبوبا," waan jaalatu qabaa. Namuu waan jaalatu wajjin kara qabrii isaatis deema. Yeroo qabrii gahe immoo, yeroo qabrii keessa isa kaayan, dhiiftee biraa deemtii jechaa laalee arkeetiin, akkasitti khayrii tiyya, khayrii dalagachuu guddisee, anis khayruma jaalachuu guddisee, akka jaalalleen tiyya qabrii na wajji seentu, akkana jalaan deebine godhadhee, je. Allahu akbar! Mee dhageesse, waan jaalattu hunda khayrii jaalattee, khayrii dhugaa dalagatte, qabri si hojii seenti. Maallaqaa fi qabeenyaa fi jaartiin bareedduullee si jala hafti, ilmaan keetis si jala hafan, waa hundi si jala hafan jechuu. Yaa subhaanallah! Ta sadaffaa mee as kan jeen barsiisaan du'a haati makki jee: "Niin laale," jeen, "ila gara ilma namaa kanaan laale. فرأيت," niin arke, waan inni qabu hundaa'u. "كل من معه شيء," namuu waggaa waa harkaa qabu hundinuu, waan gatii qabaa takka qabu hundinuu, ol waan gatii qaba ol jabeeffata, jeen. Ni jabeeffata, jeen. Akka inni waa itti jabeeffatu kana laaleetiin, waan qabeenya addunyaa kana akka inni itti jabeessu laalee, waan gatii isa isaaf qabaa jabeeffatu hoggaan laale, na ajaa'ibsiisee, jecha Rabbii tokko laale, jeen. "ما عندكم ينفد وما عند الله باق." Ol kaayyattus wanni isin qabdan hundi ni dhuma, wanni Rabbi biraa haftuudha. Ta namaa ni dhumti, ta Rabbiitu hin dhumne jechuu yaadadheetiin, akkasitti hoggaanii fi wanni gatii qabaata kana dhuftee, miqdaara waan gatii qabaa guddoo hoggaan arke, bareedduu jechuudha, fuula Rabbiitiif sadaqadhee, Rabbi bira ol kaayyadhee, akka isa bira naa haftu laallaan. Maallaqa, qabeenya hoggaa Rabbiin kannees ol hin kaayu, asirratti ni dhumtii beekeetiin. Sadaqadhee akka isa bira naa teessu godhee. Wanni addunyaadhaa ni dhumti yookaan anaa biraa deema. Subhaanallah. Afraffaan hojeen haati makije ni ilaale jeen. Ammas gama ilma namaa kana fara'aytu, niin arka, kullu waahidin minhum yarji'u almaal washaraf. Ilmi namaa kun hundinuu qabeenyuma isaatitti deebi'aa. Hoggaa aaree haa ta'u, hoggaa kana haa ta'u, sadarkaa isaa, guddina gosa isaa, kanuma inni dhaadannaan isaatii fi waa hundinuu, hojiin isaa karri inni itti deebi'u kanuma addunyaa tanarra jechuun. Namni qabeenya qabu, tujjaarri, "Ani qabeenyaan qaba barba, maal na seete? Miskiin hudduu adii na seete" jaa. Kaan, "Obbo, warri keenya tujjaara bar, ni maal na seete?" jaa. Namuutu kanaan boona jechuu. Kaanis boonuti, "Warra guddaarra dhalannee bar, lammiin teenya beekamtuudha" jaa. Akkasittiin fanazartu fiihaa, keessa gallallaalee dubbii tana ajaa'iba taate karaa aayata Qur'aanaati kute jee. "Inna akramakum indallah atqaakum" kaja'u. Inna akramakum, irra kabajamaan keessan Rabbi biratti namuma Rabbi sodaatu jecha. Namni bakkitti kabajaa qabuun, namni bakkitti walirra kabajaa qabuun waa qabeenya addunyaatii miti, sodaa Rabbii qabaachuu qofa ta'uun arkee. Fa'alimtu fi tuqaa hatta akuna inda Allahi kariiman. Akkasittiin fa'amiltu fi tuqaa, Rabbi sodaachutti seenee, akkaan Rabbi biratti kariima ta'uun, arjaa namaa ta'u, kabajaa akkaan harkadhuufiin sodaa Rabbii guddisu seenee je. Yaa subhaanallah. Akkasi shanaffaan hojeen haati makiyye, ammas ilma namaa kana keessa ni ilaale jeen. وهو يطعن بعضهم بعض, gariin garii kawaraan arrabaan harkaan, gariin garii ka abaarummaas kulluhu. Ammas haasidummaarraa waan ka'e takka ta'uun arkee. Wama haasidummaarraa namni wal hamachuun, wal arrabsuun, wal hamatu wanni jechuu, hamtuu walin yaaduun, haasidummaa waanyummaarraa waan ka'e ta'uu arkeetiin hii. ثم نظرت إلى قوله تعالى, gama jecha Rabbii ilaalee, نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. Namoota riskii isaa nu jidduu isaanii namootuuf kanninee qooda. Namuu waa walirraan harkatu, namuu qooda isaa Rabbiirraa harkataa. Rabbiin riskii namaa hiraa beekee, qoodni harka Rabbii jira addunyaa tana keessatti Rabbiin kaja'u beekee, haasidummaa fi waanyummaa dhiisee irraa fagaadhee, واجتنبت الخلق, haala badaa akkanaa kanarraayis fagaadhee, وعلمت أن القسمة عند الله, qooda kanamaa kanu Rabbi bira jirtii beekee, فتركت عداوة الخلق عني, akka namni nan jibbine dalaguuf irraa hin dhiisee je. Namni yoo haasidummaa fi waanyummaatti yaadu baattis hin jibbu. Abbaayi, riskii hanqa feete qabaattus, abalu ni qabaaf jettee haasidummaa nama naasin jechuu. Kannaa ka kannu Rabbii, isaafis ka kanne Rabbii. Eeysaa fide jettee iyyan baasin. Rabbii kanneef isaas, atis Rabbii sii kanne jechuu. طيب, shanaffaan saa jahaffaan haati makkiji, jahaffaan homaa jennaan haati makkiji, نظرت إلى هذا الخلق, ammaas qara ilma namaatiin laalee jeen. Akkam uumaa namaa nama kana dhugaan laalu, gariin garii miidha isaa, garii garii miidhu laaleetiin, فرجعت إلى قوله تعالى, gama jecha Rabbii deebi'e, إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا, shayxaanni xilaata keessanii xilaata godhadhaa jechuu laale arkee, فعاديته وحده, shayxaanuma qofa xilaata godhachuu seenee, ilma namaaf irraa dhiise jebo. واجتهدت في أخذ حذري منه, shayxaana irraa qooda kiyya fudhachuu, irraa baqachuu eegalee, لأن الله تعالى شهد أنه عدو عدو لي, xilaata kiyya ta'uu waan Rabbi ragaa beef jecha firraa eeguttiin seene. فتركت عداوة الخلق, ilma namaa hunda jibbuuniin dhiise, nama xilaata godhachuu dhiiseetiin shayxaanuma qofa xilaata godhachuu seenee je. Xilaata nama hin godhatin jechuu. Xilaanni kee shayxaana malee ilma namaatii miti. Nama jaaladhu malee xilaata hin godhatin jechuu. Yaa subhaanallah. طيب, torbaffaan hoyii jeen haati makkiyye, نظرت إلى هذا الخلق, ammas ilma namaa kana ni ilaale, فرأيت الواحد منهم, tokko isaanirraa, nam tokko hoggaan laale, tokko jechuu khalqii kanarraa, khobzii adda muraa, khobzii ka barbaadu jechuu, khobzii tanaaf jecha, dalagaa tanaaf jecha ru'ee isaa ka xiqqeessu tahuu arkeetiin, ويدخل فيما لا يحل, waan halaal isaaf hin taanes kanuma nyaatu wooma arke akkuma liqimsu tahuu arkee, ثم نظرت إلى قوله تعالى, jecha Rabbii arkee, ilmi namaa kun jechuu ru'ee isaa cinqee rakkateeti khobzii tana waan nyaatu jechuu tanaaf ru'ee isaa xiqqeessee, waan halaal isaaf halaal hin godhamin hunda keesseenii, hatuun, saamuudhaan kana hunda godhee, hoggaa kanaan jecha Rabbii yaadadhe jee. Hoggaan ilma namaa kan akkasitti arge, amma hattuu hoggaan arge, nama kuma arke si gogoomsee namarraa nyaatu hoggaan arge, nama kijibaan namarraa nyaatu hoggaan arkeen, waan ilmi namaa ol godhu hoggaan arkeen, ayata Rabbii yaadadhe jee. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها, wanni lafarra miilaan deema, wanni lafarra deemaa hundinuu qoonni si riskiin isii Rabbi irra jirti tahuu arkeetiin, فعلمت, niin beeke jeboo. Eegaan ayata kana qaree, subhaanallah. Anna waahidan min haadhi dawaab, wanni bineensarraa wanni lafarra deemaa hundinuu rizqii Rabbirraa qabdii beekeetiin, fashtagaltu bima Allah fashtagaltu bimaa lillaahi ta'aalaa, wahuma Rabbiin narraa qabutti heewasamu seene jebo alayya, waan Rabbi narraa qabutti, wa taraktu maali inda, ani tiyya isa bira dhiiseetiin ani qaaluma isaa godhu seene jebo. Addunyaa saadinuma dalaguu malee ni dalagaa beekaru, dalagaa sin dhiisu, garuu rizqiin bololee wanni hin ta'u jedhan, tiyya isarra kaayetumaan qaaluma isaa qofa godhu seene jebo. Wa saddeettaffaan maali jennaan akki jee Haatim, nazartu ila haadha alkhalq, ammaas ilma namaa kana niin laalee jeen. Saddeettaffaa bara barsiisaa gaafata, gara ilma namaa kana niin laale, fara'aytu niin arke, minhum isaanirraa, mutawakkiliina alaa makhluuq, namarratti hirkatee namarra if kaaya, iqaamaa yoo bitate, waraqaa yoo bitate, kafiila je'eeti nama irra deeffatee achirra if kaaya, yoon qabaanne san waraqaan qabu ja'a, Rabbirra if hin kaa'u hogguma takka illee, maallaqa qabaatullee tujjaarumarra if kaaya jechuu, namni namarra if hin kaa'u tanaan arkeetiin. Hoggaan arke, haadaa alaa aqaarih wa haadaa alaa tijaaratihi, kunis naggada isaarra if kaaya, kunis wahuma isaarra if hirkisa, aboo an dukkaanaan qaba ja'a, aboo ani makiinaan qaba ja'a, makiinuma sanirra yoo makiinaa takka bitattee itti dalagu seene makiinuma sanirra if kaaya. Yoo amma fakkeenyaaf warra biyya arabaa dalagu taate hoo ta mana dalaydus manuma sanirra if keeysi, manuma tujja, aboo ganda nagayaati kun, gandi naa ta'e, isaanuma irratti hirkatti jechuudha. Wa haadaa alaa sihati, kuni kana arkeetiin waan namni itti jiru kan akka namni gartee namarra if kaa'u kana arkeetiin tana yaadadhe jebo. Waman yatawakkal ala Allaahi fahuwa hasbuh, namni Rabbi irratti hirkate Rabbi isaaf gahaadha. Namni addunyaa irratti if keeysu Rabbiin si dhiisa, Rabbi irra yoo hirkatte ni milkooytaa arkeetiin akkasitti Rabbi irra if kaayee jee jechuudha. Maalif namni Rabbi irra if kaaye ni milkaawaa je'eetiin arke je. Bineensi lafarra yaa'u ka akkuma sagaleen maan tana saree iyyituu dhageeysan kanatti laal, bakka hundarra bineensi hoggaa deemu jechuu, eenyuun nyaachisaa mee yaadadhu. Saree haa ta'u, bashoo haa ta'u, waan lafarra yaa kana hunda riskiin isaa harka Rabbiitirra jirti jechuu. Saniif ammoo Rabbirra yoo irkatte, akka Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee? Law annakum tatawakkaluuna ala Allah haqqa tawakkuli, osoo dhugumaan isin ilma namaa, yaa ilma namaa, Rabbi irratti irkattanii dhugumaan, ka dukkaana keeti irratti hin irkanne, ka makiinaa teeti irratti hin irkanne, kan namarra if hin keenye, abalu tujjaara isaan na gargaara kan jenne, kan gartee jaartii tiyyaa waa qaban jenne, jaarsa kiyyaa waa qaban jenne, Rabbirra yoo if keeyse, namni Rabbirra if kaayee ganama mana irraa bee akka shimbirroo nyaachisutti si nyaachisa. Shimbirroo ganama garaa duwwaa deemtee galgala garaa guuttattee deebiti. Yaa ilma namaa, waa saddeettan tun mee sirritti hordofiiti. Maaliif nu hundaahuu mee warratti dalagu Rabbi nu haa godhu. Kana Shafiiq akki jeen barsiisaan isaa deebisaa kanneefi, uluuma barnoota Injiilii fi Tawraat fi Injiil, Zabuurii fi Furqaan Aziim keessattis niin arke jeen, kheyrii diyaanaa wahuma saddeettan kanarra jirti tahuun arkee jee. Faman ista'amalahaa, namni waa saddeettan kana itti dalagate, faman ista'amala al-arba'a faqad ista'amala al-kutub al-arba'a, kitaaba hunda itti fayyadate je'an. Mee dubbii tana anarraa eegali, itti dalagu jirra? Wallahi itti hin jirru waa saddeettan kana. Yaa shamarran keenya, silaa waa saddeettan kana itti dalayne, dubartiin teenyaas waa qullaa hin yaatu, waa huccuu haphii uffattee hin yaatu, dhiirtinis waa akkana hin taatu. Aboo ati kaambaanii ka dalaytu kaambaanii irratti hirkatta. Akka waan Rabbiin Oromiyaa keessa riskii namaan kenninee, ka biyya alaa jirus biyyuma alaa irratti hirkata. Yoo galan akkamittiin jiraadhaa jechuu takkaa nu dhufe. Rabbiin Oromiyaa isini jira jechuun takka nurraa nu keessaa haqamte. Yaaboo khaatimaa Rabbi nu tolchee warra waa saddeettan kana itti dalagu Rabbi nu haa godhuuti. Warra nu dura dabre hunda Rabbi rahmata godheefi jannataan isaan haa qananiisu. Nutillee ollaa isaanii jannatatti wajjin nu haa qananiisu. Ollaa Nabi Muhammad nu godhee sallallahu alaihi wasallami. Aboo waan kana dhaggeeffatte obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, yeroo dhaggeeffatte share walii godha. Waa saddeettan kana anarraa eegali, ammarraa eegallee haa itti dalaynuu isiniin ja'a. Haadha, wallaahu ta'ala aalam, sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.